Ashama akkam jirtu maatiin Caalee Akaadaamii guyyaa irraa viidiyoo haaraadhaan walitti deebinee jirra. Viidiyoo keenya guyyaa irraadhaatiin immoo saayinsii waliigalaa kutaa 8ffaa boqonnaa 3 irraa kaasnee kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Chaanala kanaaf haaraa kan taatan sabiskiraayib gochuun akkasumallee hiriyoota keessaniif sheer gochuun nu jajjabeessuun dagatinaa isiniin jenna. Barnoota keenya irraa keessatti kompaawundoota ramaduu kan jedhu boqonnaa 3 kan waliin ilaallu ta'a. Kompaawundii jechuun maal akka ta'e akkasumallee gosoota isaa ni ilaalla jechuudha. Inorgaanik kompaawundii fi orgaanik kompaawundii jennee maal akka ta'an amala isaanii kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Viidiyoo kana haga xumuraatti ilaaluun haala salphaa ta'een akka hubachuuf isinii ta'utti ilaaluun dagatinaa isiniin jenna. Gara barnoota keenyaatti ceena. Boqonnaa 3 kompaawundoota ramaduu jedha jechuudha. Kompaawundii jalqaba irratti kompaawundii jechuun maal jechuudha? Kompaawundii jechuun maal jechuudha? Kompaawundii jechuun wanti tokko yookaan elementii lamaa fi isaa ol walitti dhufuudhaan bifa keemikaalii ta'een gaafa walitti maal ta'uudha? Ijaarama jechuudha. Yookaan immoo wanti ta'e tokko elementoota lamaa fi isaa ol irraa kan ijaarame bifa keemikaal boondiidhaan kan maal ta'e walitti dhufe jechuudha. Fakkeenya yoo fudhanne ilaalle haayidroojinii fi oksijiinii fudhannee ilaallu jechuudha. Haayidroojinii fi oksijiinii fudhannee gaafa ilaallu as keessatti haayidroojiniin elementii maalidha? Qofaa isaatti of danda'a ta'edha jechuudha. Oksijiiniinis akkasuma qofaa isaatti kan of danda'ee jirudha jechuudha. Warreen kun lamaan elementoonni kun lamaan walitti dhufuun maal nuuf kennu jechuudha. Kompaawundii maal jedhamu nuuf laatu H2O yookaan bishaan isa jedhamu nuuf kennu jechuudha. H2O kan jedhamu nuuf kennu jechuudha. Kanaaf iyyuu kompaawundii jechuun maal jechuudha? Wanti tokko lamaa fi isaa ol yookaan elementoonni lamaa fi isaa ol ta'an walitti dhufuudhaan kan isaan maal ta'anidha? Kan isaan foormeeshinii haaraa nuuf kennan kompaawundii jedhama jechuudha. Akkasumallee kompaawundiin bakka gurguddaa lamatti qoodama. Maal irratti hundaa'anii? Caasaa isaanii irratti hundaa'u yookaan madda isaanii irratti hundaa'u bakka gurguddaa lamatti qoodama jechuudha. Kompaawundoota orgaanikiidhaa fi kompaawundoota inorgaanikii jedhamuun bakka lamatti qoodamu jechuudha. Kompaawundoota orgaanikii jechuun maal jechuudha? Kompaawundoota orgaanikii jechuun kan kaarbeenatiimii of keessaa qaban jechuudha. Kompaawundiin tokko kaarbeenii of keessaa qaba taanaan maal jedhama jechuudha? Orgaanik kompaawundii yookaan kompaawundoota orgaanikii jedhama jechuudha. Yookaan immoo karaa biraatti maal jedhama? Kompaawundoota orgaanikii jechuun kanneen lubbu qabeeyyii ta'an jechuudha. Akkasumallee kompaawundoota inorgaanikii jechuun immoo kan kaarbeenatiimii of keessaa hin qabne. Kaarbeenatiimii of keessaa hin qaban jechuudha. Kompaawundoonni inorgaanikii akkasumallee maalidha isaan kun? Warreen lafarraati argachuu dandeenyu warreen akka mineraalii fa'aa jechuudha. Yookaan immoo lubbu maleeyyii warreen ta'anidha jechuudha. Salphaadhumatti kompaawundiin bakka lamatti qoodaman kanneen orgaanikii ta'anii fi inorgaanikii ta'an jenneetu adda baasuu dandeenya jechuudha. Orgaanikii jalatti fakkeenya warreen akkamii fa'aa fudhannee ilaaluu dandeenya? Warreen akka pirootiinii fa'aa fudhannee ilaaluu dandeenya jechuudha. Pirootiinii, kaarboohayidireetii fa'aa maal of keessaa qabu jechuudha? Warreen kun kaarbeenii of keessaa qabu jechuudha. Inorgaanikiin fa'aa immoo warreen maal ta'anidha? Lubbu maleeyyii ta'an fakkeenyaaf bishaan H2O warreen akka kanaa maalidha jechuudha? Inorgaanikiidha jechuudha. Barnoota keenya irraa keessatti maal akka ta'e diippilii isaa kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Gadi fageenyaan ni ilaalla. Viidiyoo kana haga xumuraatti ilaaluu hin dagatinaa isiniin jenna. Xumura boqonnaa kana irratti kanneen asirra jiran ni hubattu jedha. Kompaawundii orgaanikii jechuun maal akka ta'e, inorgaanikii jechuun maal akka ta'e akkasumallee ni ramanna jechuudha. Isa kamtu orgaanikiidha, isa kamtu inorgaanikiidha jennee ni ramanna. Akkasumallee foormulaawwanii fi maqaalee alkiinotaa fi alkaayinotaa maal akka ta'an ni baranna jechuudha viidiyoo keenya irraa keessatti. Tooppikiin inni itti aanu hiika kompaawundoota orgaanikii fi inorgaanikii jedha. Akkuma jalqaba amma ibsinee kaane orgaanikii jechuun maal jechuudha jennee kanneen kaarbeenatiimii of keessaa qaban akkasumallee inorgaanikiin immoo kanneen
ateemii of keessaa hin qabnedha jennee ibsina jechuudha. Kompaawundoonni madda isaanii irratti hundaa'uun kompaawundoota orgaanikii fi inorgaanikii jechuun bakka lamatti ramadamu jedha. So akkuma jalqabaan ibsuuf yaale kompaawundii maal irratti hundaa'u isaaniidhaan madda isaanii irratti hundaa'uudhaan yookaan istiraakcharii isaanii irratti yookaan soorsii isaanii irratti hundaa'uudhaan bakka gurguddaa lamatti qoodna jechuudha. Orgaanikii fi inorgaanikii jechuudha. Bakka lamatti qoodna jechuudha. Kompaawundoonni wantoota lubbu qabeeyyii irraa maddan kompaawundoota orgaanikii jedhamu. Kanneen maal ta'anii lubbuu qabeeyyii living things warra ta'an jechuudha. Warri lubbuu qabanii maal jedhamanii waamamu? Kompaawundoota orgaanikii jedhamaniitu waamamu jechuudha. Gama biraatiin isaan qabiyyee lafaa yookaan albuudota irraa argaman immoo kompaawundoota inorgaanikii jedhamanii waamamu jechuudha. Warreen maal ta'anii? Warreen lubbuu dhabeeyyii yookaan immoo isaan qabiyyee lafaa qaban jechuudha. Warreen qabiyyee lafaa irraa argaman immoo maal jedhamanii waamamu? Kompaawundoota inorgaanikii jedhamanii waamamu jechuudha. Asitti bishaan maalidha jechuudha. Kana qabiyyee lafaa wanta ta'eef inorgaanikiidha jechuudha bishaan. Jechi orgaanikii jedhu orgaanizmoota kan jedhurraa dhufedha. Orgaanikii jechuun salphaatti maal jechuudha? Orgaanizimii jechuudha. Orgaanizimoota jecha jedhurraatii dhufe jechuudha. Maal jechuun? Orgaanikii jechuun. Sababni isaas kompaawundoonni orgaanikii orgaanizmoota biqiltootaa fi bineeldota irraa qofa maddu jedhamee waan yaadamaa tureefidha jechuudha. Bara durii utuu Frederick Wooler dhufeetu argannoo haaraan argatiin dura akka kanaa yaadamaa ture jechuudha. Maal jedhanii yaadamaa ture? Orgaanikii jechuun yookaan kompaawundoonni orgaanikii orgaanizimoota maalirraa? Orgaanizimoota qofaarraatii maddu jedhameetu yaadamaa ture jechuudha. Orgaanizimii jechuun immoo maal jechuudha? Kan biqiltoota bineeldota of keessatti hammatee argamudha jechuudha orgaanizimii. Jecha gama biraatiin kompaawundoonni orgaanikii tasuma kompaawundoota inorgaanikii irraa laaboraatoorii keessatti qopheessuun hin danda'amu jedhamee yaadamaa turedha. Bara durii sana Frederick Wooler utuu inni dhufee yaalii isaa sana yuuriyaa irratti hin taasisin dura jechuudha. Maal jedhamee yaadamaa ture? Kompaawundii orgaanikii irraa tasuma maal argachuun hin danda'amu? Kompaawundiin orgaanikii oomishuun hin danda'amu jedhameetu yaadamaa ture jechuudha. Garuu yaada akkasitti yaadamaa ture kun erga Frederick Wooler dhufeeti maal ta'e? Hin fashalaa'e jechuudha. Maal godhe Frederick Wooler? Kompaawundii orgaanikii irraatii maal godhe? Inorgaanikii lamarraatii orgaanikii argate jechuudha. Yaadrimeen kun keemistii biyya Jarman Frederick Wooleriin fashalaa'edha. Akkuma jalqaba irratti ibsuuf yaale yaadi amma gubbaatti dubbatamaa ture hundisaa eenyudhaan fashalaa'e jechuudha? Namicha keemistii biyya Jarman Frederick Wooler namicha jedhamuun fashalaa'e jechuudha. Frederick Wooler bulbula kompaawundoota orgaanikii lamarraa kompaawundii yuuriyaa jedhamu maal godhe? Qopheesse jechuudha. Inorgaanikii lamarraati jechuudha. Jalqaba gubbaatti sanuun ilaalaa oolle maal jedhanii? Isaanim yaadi dur amanamaa ture. Kompaawundii orgaanikii inorgaanikii irraatii laabii yookaan laaboraatoorii keessatti qopheessuun hin danda'amu jedhameetu amanamaa ture jechuudha. Yookaan immoo yaadamaa ture. Haa ta'u malee yaadi akkasitti ka'aa ture kun keemistii biyya Jarman Frederick Wooleriin maal ta'e? Hin fashalaa'e jechuudha. Frederick Wooler maal godhe? Kompaawundoota orgaanikii lamarraatii kompaawundii orgaanikii kan maqaan isaa yuuriyaa jedhamu maal godhe? Qopheesse jechuudha. Yuuriyaa akkuma beekamu qonnaan bultoonni fayyadamanidha jechuudha. Argannoon isaa kunis hubannoo garaagarummaa wantoota inorgaanikii fi orgaanikii irratti duraan ture jijjiire. Argannoon argate kun yaada wal mormisiisaa isa ture sana maal godhe jechuudha? Hin jijjiire jechuudha. Yuuriyaan kompaawundii orgaanikii yeroo jalqabaatiif laaboraatoorii keessatti qophaa'edha. Yuuriyaan kompaawundii fincaan bineeldotaa keessatti argamudha. Walumaa gala maal argate jechuudha? Kompaawundii orgaanikii yuuriyaa jedhamu kompaawundii inorgaanikii lamarraatii qopheesse jechuudha.
Kanaaf maqaan namicha kanaa immoo eenyudha? Frederick Wöhler namicha jedhamu, namicha keemistii biyya Jarmaniidha jechuudha. Yeroo ammaa kana koompaawundii orgaanikii jechuun koompaawundii kaarbeenii ta'ee kaarboon monooksaayidii, kaarboon daayoksayidii, kaarboonotaa fi haayidroojiin kaarboonota osoo hin dabalatiin jechuudha. Koompaawundiin orgaanikii jechuun maal jechuudha? Akkuma nuun jalqaba ibsine koompaawundii kaarbeenii of keessaa maal ta'uudha? Qabudha. Haa ta'u malee koompaawundiin kanneen akka kaarbeen monooksaayidii warreen kun kaarbeen monooksaayidii kun jechuudha. Kaarbeenii utuu of keessaa qabanii maalidha garuu koompaawundii orgaanikii miti jechuudha. Akkasumallee kaarbeen daayoksayidii yoo fudhannee ilaalle kaarbeenii tokkoof oksijiinii 2 qaba. Warreen kun kaarbeeniin jira garuu maal miti? Koompaawundii orgaanikii miti jechuudha. Akkasumallee kaarbeenotota warreen ta'an kaarbeenotota jechuun warreen akka fakkeenyaaf kaalshiyeem kilooraayidii yoo fudhannee ilaalle yookaan kaalshiyeem kaarbooneetii warreen ta'an jechuudha. Warreen kuni maal miti jechuudha? Kaarbeenotonni kuni koompaawundii orgaanikii miti jechuudha. Isaan kun warra kam jalatti ramadamu? Koompaawundiin orgaanikii jalatti ramadamu jechuudha. Gama biraatiin koompaawundiin orgaanikii koompaawundoota elementoota kaarboonii of keessaa hin qabnedha. Koompaawundoonni inorgaanikii warreen maal ta'anidha jechuudha? Koompaawundoota elementoota kaarboonii of keessaa hin qabnedha. Haa ta'u malee kaarboon monooksaayidii, kaarbeen daayoksayidii, kaarbeenotaa fi haayidroojiin kaarbeenotni koompaawundoota inorgaanikii jalatti maal ta'u? Hammatamu jechuudha. Warreen as jalatti inorgaanikii jalatti hammatamne hundi isaanii eessa jalatti hammatamu jechuudha? Inorgaanikii jalatti hammatamu jechuudha. Kanaaf iyyuu salphaatti koompaawundii orgaanikii jechuun maal jechuudha? Koompaawundii kaarboonii of keessaa qabu. Kamirraan kan hafe kanneen akka kaarboon monooksaayid, kaarbeen daayoksayid, kaarboonotaa fi maalirraan kan hafe haayidroojiin kaarboonotarraan kan hafe koompaawundiin kamiyyuu kaarboonii of keessaa qaba taanaan maalidha? Koompaawundii orgaanikii jedhama jechuudha. Koompaawundiin inorgaanikiin immoo warreen amman dubbadhe kanarraan kan hafe yoo kaarboon monooksaayidii, kaarbeen daayoksayidii, kaarboonotaa fi haayidroojiin kaarboonotarraan kan hafe elementii koompaawundiin kamiyyuu kaarboonii of keessaa qabu taanaan maalidha? Inni immoo koompaawundii inorgaanikiidha jechuudha. Akkuma jalqaba fakkeenya fudhannee H2O yoo fudhannee ilaalle jechuudha. Yookaan bishaan fudhannee yoo ilaalle as keessatti kaarbooniin hin jiru jechuudha. Kaarbooniin hin jiru. Kanaaf iyyuu maal ta'a? Inorgaanik koompaawundii yookaan koompaawundii inorgaanikii isa jedhamu kana ta'a jechuudha. Akkasumallee kaalshiyeem kaarbooneetii fudhannee yoo ilaalle kaalshiyeem kaarbooneetiin maalidha jechuudha? As keessatti kaarbeeniin jira. Kaarbeeniin jira garuu maalidha? Akka seera koompaawund orgaanikiitti kaarboonotni maal miti jenne? Orgaanik koompaawundii miti jenne. Eessatti? Kaarbeenota kunoositti. Kanaaf iyyuu kaalshiyeem kaarbooneetii maalidha? Inni immoo kaarbeenota wanta ta'ee fi eessa jalatti ramadama jechuudha? Koompaawundii orgaanikii jalatti ramadama jechuudha. Koompaawundii orgaanikii immoo yoo fakkeenya kan biraa fudhannee ilaalle warreen akkamiiti jechuudha? Fakkeenyaaf itaanoolii fa'aa fudhannee ilaaluu dandeenya jechuudha. Itaanooliin maal of keessaa qaba? Itaanoolii kaarbeenii 2, haayidroojinii 5 fi OH yookaan faakshinal guruupii kan aalkoolii kan of keessaa qabu jechuudha. Kun as keessatti kaarbeenii 2 qaba. Kaarbeeniin maalidha jechuudha? Koompaawundii orgaanikii ta'uusaa kan agarsiisu jechuudha. Kanaaf iyyuu haala salphaatiin akka kanaan adda baasuu dandeenya jechuudha. Inni itti aanu akkuma mul'atu yaadannoo seenaadha. Isumaan nuun jalqaba irratti dubbanne jechuudha. Eenyudha? Namicha keemistii biyya Jaarman isaan sila jedhan Frederick Wöhler jechuudha. Bara 1828 keemistiin biyya Jaarman Frederick Wöhler koompaawundoota inorgaanikii amooniyeem kilooraayidii fi maalirraati jechuudha? Silver cyanate koompaawundoota akkas jedhaman irraati koompaawundii orgaanikii ta'ee maal argate jechuudha? Yuuriyaa kan jedhamu argate jechuudha.
Yeroo baay'ee warreen akka seenaa kuni qormaatarraan dhufanii garuu akkasumatti wanta sana hubachuudhaaf jecha malee qormaatarra yeroo baay'ee dhufanii warreen akka seenaa kun jechuudha. Inni itti aanu Gilgaala 3:1 kan waliin hojjennu ta'a jechuudha. Gilgaala kana ajajisa koompaawundoota armaan gadii gareewwan koompaawundoota orgaanikii yookiin immoo inorgaanikii jalatti maal godhedha ramadii jedha. Erga garaagarummaa orgaanikii fi inorgaanikii hubanneetii amma gara maalitti ceena jechuudha. Kamtu orgaanikii akka ta'e kamtu immoo inorgaanikii akka ta'e adda baafna jechuudha. Jalqabarra inni jiru maalidha? Itaanooliidha. Itaanoolii jechuun orgaanikii moo inorgaanikii? Akkamitti adda baasuu dandeenya? Akkasumatti callisnee itaanool jennee yaadnee adda baafna osoo hin taane foormulaa isaa beekuu nu gaafata jechuudha. Gubbaatti yaadattu yoo ta'e yeroo sila waliin barataa turre fakkeenya fudhadhee itaanooliin foormulaa isaa maal akka ta'e barreessaa turre jechuudha. Kanaaf gaaffii tokkoffaa aarra jiru kana hojjechuudhaaf maal gochuu qabna? Itaanooliin foormulaan isaa maalidha? Yookaan immoo koompaawundiin sun maal fakkaata isa jedhamu jechuudha. Foormulaa osoo hin taane koompaawundiin sun akkamiin bakka bu'a kan jedhamu adda baasuu qabna jechuudha. Kanaaf iyyuu itaanooliin akkamiin barraa kaarbeenii meeqa qabannee yaadattu yoo ta'e kaarbeenii 5 qaba. Kaarbeenii 5 haayidroojinii dhiifama kaarbeenii 2 qaba. Kaarbeenii 2 qaba. Haayidroojinii 5 qaba. Akkasumallee maal qaba jechuudha? Functional group OH qaba jechuudha. OH kun maal agarsiisti? Alkoolii ta'uusaa argisiisti. OH ofirraa qabaachuun isaa wanti sun alkoolii ta'uusaa argisiisa jechuudha. Kanaaf iyyuu kaarbeenii meeqa qaba jechuudha? 2 qaba. Haayidroojinii 5 OH groupii kan ofirraa qabu jechuudha. Kanaaf iyyuu as keessatti kaarbeenii koompaawundiin of keessaatii qabu maal jedhamanne orgaanik koompaawundii jedhamaa jenna. Kanaaf iyyuu itaanooliin maalidha jechuudha? Orgaanikii jechuudha. Orgaanik. Kanaaf iyyuu orgaanikii ta'uusaa maaliin adda baafna? Raayitii warreen itti godhu orgaanikii warreen ta'anidha jechuudha. Iksii yoon itti godhe immoo warra inorgaanikii ta'anidha jechuudha. Biirra inni jiru sukkaaradha. Jeneraaliidha amma kun asitti akka waliigalaattidha. Sukkaara jedhee gaafa sukkaarri jechuun maal jechuudha? Kanaaf sukkaara jechuun maal akka ta'e orgaanikii moo inorgaanikii akka ta'e adda baasuudhaaf maal gochuu qabna? Jalqaba sukkaara keessaati gosoota sukkaaraa fakkeenyaaf gulukoosiin jira, sukroosiin jira, fruktoosiin jira. Kanaaf iyyuu isaaniin koompaawundii isaanii beekuu qabna jechuudha. Kanaaf iyyuu sukroosii fudhannee ilaallu, gulukoosii fudhannee ilaallu. Gulukoosiin kaarbeenii meeqa qaba? Kaarbeenii 6 qaba. Akkasumallee haayidroojinii meeqa qaba jechuudha? Haayidroojinii 12 fi oksijiinii 6 qaba jechuudha. As keessatti oksijiinii 6 qaba. As keessatti kaarbeeniin ni jiraata jechuudha. Koompaawundiin kaarbeenii of keessaa qabu maal jedhamanne? Orgaanik koompaawundii jedhama. Kanaaf iyyuu sukkaarris akkasumallee maalidha? Orgaanik koompaawundiidha jechuudha. Kan biraa kan isin hubachuu qabdan orgaanik koompaawundii jechuun maal jechuudha? Kanneen lubbu qabeeyyii ta'anidha jenne. Akkasumallee isaan lubbu qabeeyyiidha yookaan lubbu qabeeyyiidha warreen barbaachisan warreen akka sukkaaraa kana kaarboohayidireetii fa'aa fudhannee ilaaluu dandeenya. Warreen kaarbeenii, haayidroojinii, oksijiinii irraa ijaaraman jechuudha. Sukkaara amma as keessatti maalirraati ijaarame? Kaarbeenii qaba, haayidroojinii qaba, akkasumallee oksijiinii qaba jechuudha. Kanaaf iyyuu maalidha? Kaarboohayidireetii ta'uusaa argisiisa jechuudha. Caarra inni jiru bishaan. Bishaan jechuun maal jechuudha? Orgaanikii moo inorgaanikiidha? Irra deddeebi'ee sila ibsaan ture jechuudha. Bishaanni foormulaa jeneraal koompaawundiin bishaanii maalidha jechuudha? H2O dha jechuudha. As keessa H2O wanta ta'eef maaliin qabu? Kaarbeeniin qabu jechuudha. Haayidroojinii fi oksijiinii qofadha. Kanaaf iyyuu maalidha jechuudha inni? Inorgaanikiidha yookaan immoo kanneen maalirraa ta'anidha? Lafarraati argamanidha jechuudha. Qabiyyeen isaa lafadha jechuudha. Qabiyyeen isaanii lafa kan ta'e maalidha inni?
inorgaanikiidha jenneetu lafa keenya irraa jechuudha. Akkasumallee pirootiinii akkuma sila ibsine, pirootiinii immoo fakkeenya isaanii maal akka ta'an adda baasuu qabna jechuudha. Pirootiiniin fakkeenyaa fi maal fa'aa of keessaa qaba? Pirootiiniin kan inni irraa ijaaramu kaarbeeniin jira, haayidroojiniin jira, oksijiiniin jira, naayitroojiniin jira, akkasumallee saalfarii irraati ijaarama jechuudha pirootiinii. Fakkeenya pirootiinii tokko yoo fudhanne ilaalle gilaayisiinii kan jedhamu smallest protein jedhame kan baay'ee xiqqoo kan ta'e koompaawundiin isaa sun akkamidha jechuudha. Kaarbeenii 2, haayidroojinii 5 fi naayitroojinii 1 fi oksijiinii meeqa qaba? 2 qaba jechuudha. Kun maal jedhama? Gilaayisiin jedhama jechuudha. Pirootiiniidha. Kanaaf iyyuu maal qaba jechuudha of keessaati? Kaarbeenii of keessaa qaba jechuudha. Kaarbeenii of keessaa wanta qabu maal jedhama? Orgaanikiidha jechuudha. Warreen harraayitiitti gochaa jiru kun warreen maal ta'anidha isiniin jedhe? Warreen orgaanikii ta'anidha isiniin jedhe. Inni ittaanu yuuriyaadha. Yuuriyaan akkasumallee yuuriyaan maal jalqaba akkuma Frederick Wooler argate jenne yuuriyaan maal irraa hojjetame jenne? Inorgaanikii 2 irraatii orgaanik koompaawundii argamedha jechuudha yuuriyaan. Kanaaf iyyuu salphaamatti yuuriyaan maal ta'uu isaa jechuudha? Orgaanikiidha jechuudha. Jeneraal koompaawundii yookaan koompaawundiin isaa sun maal akka ta'e ilaaluudhaaf yuuriyaan maal irraatii hojjetame? Cufameetu amooniyaa of keessaa qaba jechuudha. NH2 akkasumallee maal of keessaa qaba? Lakkoofsa 2 asiitii alaa qaba jechuudha. Kun maal ta'uu isaa argisiisa? Yuuriyaadha jechuudha. Kaarbeenii qaba, oksijiinii qaba. Koobbaltii osoo hin taane kun koobbaltii miti jechuudha. CO yookaan caa'oo ta'uu isaanii koobbaltii jennee waamuu hin dandeenyu jechuudha. Maalidha? Koobbaltii osoo hin taane kaarbeenii fi oksijiinii of keessaa qaba. Akkasuma naayitroojiniin jira, haayidroojiniin jira jechuudha. Kanaaf iyyuu kun maalidha? Orgaanik koompaawundiidha jechuudha. F irra inni jiru kaalsiyeem kaarbooneetii. Kaalsiyeem kaarbooneetiin maal akka ta'e karaa koomentii isiin nu barreessa. Sirriitti yoo hubattaniitu ta'e kaalsiyeem kaarbooneetiin maal akka ta'e orgaanikii moo orgaanikii maaliif akka ta'e karaa koomentii nu barreessaa. Namni dura deebisee badhaasa qaba jechuudha. Mata dureen inni taanu koompaawundoota orgaanikii kan jedhu. Koompaawundoota orgaanikii jechuun maal jechuu akka ta'e kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. 3.2.1 irratti maalidha? Haayidroo kaarbenoota. Maqaan isaa irraa akka hubannu gaafa ilaallu haayidroo kaarbenoota gaafa jedhamu haayidroojinii fi haayidroo isheen jettu kun maal jechuudha? Haayidroojinii jechuudha. Kaarbenoota kan jedhamu kun immoo maalidha? Kaarbooniidha jechuudha. Haayidroojinii fi koompaawundii haayidroojinii fi maal of keessaa qaba? Kaarbeenii of keessaa qabanidha jechuudha. Koompaawundoonni orgaanikii gareewwan hedduu sarree hoomologasii jedhamanitti ramadamu. Koompaawundoonni orgaanikii ta'anii tarree hoomologasii jedhamanitti maal ta'edha? Ramadaman. As keessatti koompaawundoota orgaanikii haayidrookaarbonoota jedhaman ni ilaalla jechuudha. Barnoota kana keessatti haayidrookaarbonoota jechuun maal akka ta'e kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Haayidrookaarbinoonni koompaawundoota orgaanikii kanneen moolekiyuuliin isaanii kaarboonii fi haayidroojinii qofarraa ijaaramanidha. Akkuma maqaa isaa irraatii hubannu jechuudha. Haayidrookaarbins jechuun kanneen haayidroojinii fi koompaawundii haayidroojinii fi maal of keessaa qabanidha? Haayidroojinii fi kaarbeenii of keessaa qabanidha jechuudha. Maqaa isaaniis kanumarraa ka'eeti haayidrookaarbinoota kan jedhame. Haayidrookaarbinoonni uumamaan maddoota akka dhuuba zayitii gaazii uumamaa dhagaa cilee keessatti ni argamu jechuudha. Maal keessatti argachuu dandeenya? Haayidrookaarbinoota kana dhuuba zayitii akkasumallee gaazii uumamaa
dhagaa cilee fi kanneen kana fakkaatan keessaati haayidrookaarbinoota argachuu dandeenya jechuudha. Koompaawundoonni tarree hoomologasii tokko keessatti argaman foormulaa gooroo fi amaloota keemikaalaa wal fakkaataa ta'e maal godhu ni qabaatu jechuudha. Koompaawundoonni tarree hoomologasii tokko keessatti argaman maali qabaatu? Keemikaal piroopertii inni sanuun jennu yookaan amalli keemikaalaa isaanii fi foormulaa gooroon isaanii wal fakkaataadha jechuudha. Tarreen hoomologasii haayidrookaarbinoota sadan alkiinotaa fi alkaayinoota jedhamuun bakka gurguddaa sadiitti qoodamu jechuudha. Hoomologasiin haayidrookaarbinii meeqatu jira jechuudha? Sadiitu jira. alkiinotaa fi alkaayinoota jedhamanii bakka gurguddaa sadiitti qoodamu jechuudha. Warreen kana sadan maal akka ta'an fakkeenya isaa hundumaa foormulaa gooroo isaanii wajjin kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Jalqaba irratti kan argamu maalidha? Alkeenoota kan jedhamu. Alkeenoota jechuun maal jechuudha? Akkasumallee foormulaan gooroon alkeenoota immoo maalidha? Akkasumallee fakkeenya isaa ni ilaalla jechuudha barnoota kana keessatti. Alkeenonni tarree hoomologasii haayidrookaarbinootaa keessaa isaan kamidha? Isaan tokkodha. Foormulaa waliigalaa gooroo isaanii hoo kaarbeenii N kana lakkoofsa garaagaraa buusnee hojjechuu dandeenya jechuudha. Akkasumallee haayidroojinii lakkoofsa 2 asitti qabdi N+2 kanadha jechuudha. Kun foormulaa gooroo kan alkeenotaati jechuudha. Fakkeenyaaf iddoo N kana lakkoofsa garaagaraa buusnee argachuu dandeenya. Fakkeenyaaf lakkoofsa tokko yoo buufne lakkoofsa tokko erga buufne kaarbeeniin qofaama isaa ta'a jechuudha. Kaarbeeniin tokkodha waanta ta'eef kaarbeenii tokko qabna. Haayidroojinii arganna. Achii booda maal goona? Lakkoofsa 2 jira. Iddoo N kana lakkoofsa tokko buufna. Iddoo N kana lakkoofsa tokko gaafa buufnu 2 baay'isuu tokko meeqadha? 2 arganna. Achii booda asiiti iddoo 2 jenna jechuudha. Lakkoofsa 2 qabna waanta ta'eef. Achii booda maal arganna jechuudha? Kaarbeenii tokko, haayidroojinii 4 arganna jechuudha erga walitti daane. Kun immoo maal jedhama? Akka alkeenotaatti maqaan koompaawundii kanaa maalidha jechuudha? Miiteenii jenneetu waamna jechuudha. Miiteenii jenneetu waamna jechuudha. Haala kanaan lakkoofsa jijjiirree hojjechuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf lakkoofsa 2 galchinee haa ilaallu. Fakkeenyaaf lakkoofsa 2 gaafa galchinu kaarbeenii meeqa qabaanna jechuudha? Kaarbeenii 2 qabaanna jechuudha. Achi booda maal goona? Iddoo N lakkoofsa jijjiirree galchuu duwwaadha kan nurraa eegamu achi 2 asiitii durumayyuu qabna. Iddoo N immoo lakkoofsa 2 galchina. Iddoo 2 ta'a jechuudha. Achi booda kaarbeenii 2 qabna. Haayidroojiniin asiitiin jiraata. 2 baay'isuu 2 4. Achi booda 4 iddoo 2 immoo meeqa arganna? 6 jechuudha. Achi booda maal ta'a? Kaarbeenii 2 haayidroojinii 6 koompaawundii qabu arganna jechuudha. Maqaan koompaawundii kanaa immoo maal akka ta'e adda baasuu qabna jechuudha. Kaarbeenii 2 yoo qabaate maalidha? Akkuma asirraa biroon iiteenii jenneetu waamna jechuudha. Iiteen kan jedhamu ta'a jechuudha. Haala kanaan lakkoofsa jijjiirree 3 yoo galchine 4 yoo galchine akka kanaan argachuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf 3 yoo jijjiirree meeqa ta'a? 4 yoo iddoo inni 4 yoo galchine meeqa ta'a kan jedhamu ilaaluu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf iddoo kaarbeenii 3 galchine haa ilaallu. Foormulaa keenya yaadachuuf CN H2N plus 2 kanadha jechuudha. Iddoo inni kana qofa lakkoofsa jijjiirree galchuudha jechuudha kan nurraati eegamu. Fakkeenyaaf iddoo inni kana 3 galchinaa ilaallu. Kaarbeenii 3
haayidroojinii 2 achi booda iddoo inni keenya meeqa galchinan jedhe 3 itti cuunee iddoo 2 achi booda kaarbeeniin keenya 3 matu ba'a haayidroojinii qabna 2 baay'isuu 3 meeqadha 6 dha jechuudha 6 irratti immoo 2 8 kanaaf iyyuu koompaawundii kan kaarbeenii 3 fi haayidroojinii 8 qabu arganna jechuudha gaafa maal ta'u gaafa 3 fayyadamna yeroo kana maqaan koompaawundii kanaa immoo maal jenneetu moggaasna jechuudha piroopiin jenneetu moggaasna jechuudha piroopiin piroopeenidha jechuudha piroopeen haala kanaan hojjenna jechuudha afuriin yoo hojjenne yoo maal ta'a karaa koomentii nu deebisaa jechuudha lakkoofsa 4 iddoo inni kana yoo galchine hojjenne maal nuuf kenna karaa koomentii nuuf deebisaa isiniin jenna jechuudha gilgaala 3 tuqaa 2 hojjedhaadha gabatee armaan gadii foormulaa waliigalaa alkeenii fayyadamuun dhuunfaan guuti jedha baay'ee isaa akkuma amma hojjenne jechuudha tokko haga 3 maal goone hojjenneerra amma 3tti hojjenneerra lakkoofsa kaarbeenii isaanii jijjiiramne jechuudha so kana hojjechuudhaaf jalqaba akkuma amma dubbataa turre maal beekuu qabna foormulaa gooroo kan alkeenii baruu qabna jechuudha foormulaan gooroo isaa maal jenne kaarbeeniidha enniidha haayidroojinii fi lakkoofsa 2 qabasiiti n plus 2 iddoo inni kana lakkoofsa barbaadan fuutanii galchuu dandeessu jechuudha n equal to 1 after itti fufa jechuudha continuously dha tokko kaastanii lakkoofsa tokko kaasee jiru amma barbaadanitti galchitanii argachuu dandeessu jechuudha foormulaa kana beektu taanaan salphaatti hojjechuu dandeessu jechuudha kanaaf lakkoofsi kaarbeenii isaa tokko yoo galchine iddoo kana tokko galchina jechuudha akkuma sila hojjenne tokko galchine meeqa arganna tokko gaafa galchinu kaarbeenii tokko matafa iddoo inni kana tokko galchina 2 baay'isu tokko 2 da'u 2 4 kanaaf haayidroojinii 4 kanaaf iyyuu koompaawundii kana fakkaatu arganna jechuudha kaarbeenii tokkoo fi haayidroojinii 4 kanaaf foormulaan isaa inni kun kaarbeenii tokko haayidroojinii 4 arganna jechuudha maqaan koompaawundii kanaa immoo maal jedhama miiteen jedhameetu waamama jechuudha 2 yoo ta'e ammas dhufneetu 2 galchina jechuudha kaarbeenii iddoo inni kana 2 galchina yeroo kana kaarbeenii meeqa qabna jechuudha 2 jechuudha kaarbeenii 2 haayidroojinii iddoo inni sana galchine baay'isna jechuudha haayidroojinii iddoo inni 2 gaafa galchinu 2 baay'isuu 2 4 da'u 2 6 kanaaf haayidroojiniin immoo 6 ta'a jechuudha maqaan koompaawundii kanaa maal jedhama iiteenii jedhamanneetu dubbanne irraa jechuudha sila sadaffaa irratti inni keenya 3 galchina jechuudha amma 3 galchinas gaafa 3 galchinu kaarbeeniin meeqa ta'a jechuudha ammas 3 ta'a haayidroojiniin keenya 3 gaafa ta'u 2 baay'isuu 3 6 da'u 2 8 achii booda maal ta'a kan kana fakkaatu arganna jechuudha kun immoo piroopeenii jedhama jechuudha maqaan isaa afuraffaa irratti akkasuma kaarbeenii 4 arganna haayidroojinii as 4 gaafa galchinu 2 baay'isuu 4 meeqa ta'a 8 da'u 2 10 kanaaf haayidroojinii 10 kan qabu arganna jechuudha maqaan kanaa immoo buuteenii jedhameetu waamama jechuudha 5 gaafa ta'u ammasii kaarbeenii
5 haadroojin immoo iddoo inni sana galchinee ilaalla jechuudha. 2 baay'isuu 5 10 10 irratti 2 12. Buuteen ergatee inni shanaffaa kun immoo maal jedhama? Peenteenii jedhameetu waamama jechuudha. Peenteen inneetu waamna jechuudha. Peentenii inneetu waamna. Ja'affaarra inni jiru akkuma kana iddoo kaarbeenii keenya iddoo inni kana 6 galchina yeroo kana maal argana? Kaarbeeniin 6 ta'a jechuudha. Kaarbeeniin 6 haadroojiniin keenya immoo gaafa galchinee ilaallu meeqa arganna? 14 arganna jechuudha. 2 baay'isuu 6 12 12 irratti 2 14. Kaarbeeniin keenya 6 gaafa ta'e immoo maal inni waamna? Heegzeenii kan jedhamu ta'a jechuudha. Kun immoo heegzeen innitu waamna jechuudha. 7 gaafa ta'u 8 gaafa ta'u maal akka ta'e karaa koomentii nu deebisaa isiniin jenna. Bifa salphaa ta'een foormulaan irraan kan hafe aalkeenii akkamiin qabachuu dandeenya? Kaarbeeniin isaa yoomiyyuu taanaan meeqa duwwaa dabala? Lakkoofsa tokko duwwaa dabalaa deema jechuudha. Fakkeenyaaf asitti yoo fudhanne kaarbeeniin tokkodha, asitti 2, asitti 3, asitti 4, 5, 6. Haala kanaan deema jechuudha. Kaarbeeniin isaa jijjiirama tokko hin qabu, tokkuma tokko duwwaa dabala. Haadroojiniin isaa immoo meeqaan dabalaa deema? 2 2 dabalaa deema jechuudha. Asitti 4 ta'e, asitti 6 ta'e, asitti 8 10 12 14. Kanaaf iyyuu asitti immoo meeqa ta'a jechuudha? Gaafa 7 ta'u 16 taansee gaafa 8 18 ta'a jechuudha. Foormulaa isaadhaa fi maqaan kan 7ffaa fi 8ffaa maal akka ta'e hojjechuudhaan karaa koomentii nuuf deebisaa isiniin jenna. Gaaffii lammaffaan garaagarummaa qabbeentaa yookaan qabiyyee miseensota walitti aananii yookaan wal dura duubaa jiran 2 gidduu jiru maali? Gareedhaan adda baasaa deebii keessan barsiisaa keessanitti himaa jedha. Kana gaaffii kana irratti hundaa'uudhaan jechuudha. Koompaawundoonni miseensonni isaanii wal duraa duubaan walitti aananii jiranii fi kan garaagarummaa garee dhaabbataa yookaan kan kanaa jechuudha. Miitaayiliinii kan jedhamu ta'ee qaban hoomologasii yookaan maatii jedhamu. Fakkeenyaaf miiteenii fi miitaayiliinii jechuudha. Kun maalidha asitti? Aalkeeniidha kun. Miitaayiliinii. Inni kun immoo aalkaayiniidha. Akkasumallee kunoo iiteeniidha. Kun immoo iitaayiliinii jedhameetu waamama jechuudha. Inni sadaffaa kun piroopeeniidha kuni. Kun immoo piroopaayiliin jedhameetu waamama jechuudha. Garaagarummaan isaanii maal akka ta'e ibsaa. Karaa biraatiin yoo ibsamu miseensa aalkeenii kan jalqabaa yookaan CH4 isa jedhamu yookaan miiteenii irratti yommuu gareen miitaayiliinii daamu aalkeenii itti aanu maal kenna jechuudha? Isa kana kenna jechuudha. Kanarratti immoo gareen kun gaafa daamu maal kennan immoo miseensa aalkeenii itti aanu kan iiteenii pirooppeenii jedhamu kenna jechuudha. Bifa kanaan itti fufaa adeemaa jechuudha. Adeemsi kun aalkeenii jalqabaa irratti garee maal yoo daballeedha? Garee kan aalkaayinii yoo daballeedha jechuudha. Yeroo isa dabalaa adeemnu maal argataa adeemna? Aalkeenii argataa adeemna jechuudha. Kanaaf maal irratti hundaa? Fakkeenyaa fi kana erga arganne booda erga kana walitti daane maal arganna? Asitti kan arganne jechuudha. C4 gaafa ta'u kun maalidha amma? Aalkeeniidha. Buuteeniidha jechuudha maqaan koompaawundii kana. Maaliif 4ffaa kaarbeenii 4 qaba wanta ta'eef. Kaarbeenii 3 qaba kun immoo maal jedhama? Iiteeniidha. Kun immoo maal jedhama? Inni 3 qabu maal jedhama? Piroopeeniidha. Inni 2 qabu immoo iiteeniidha jechuudha. Yoo garee koompaawundii gareensaa aalkaayinii ta'ee fuunee kan aalkeenii ta'etti dabalaa deemne maal argachuu dandeenya? Koompaawundii aalkeenii kan itti fufaa ta'e argachuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf C4H10 kanatti fuunee maal daballachuudha? Miitaayiliinii daballachuudha. CH2 gaafatti daballu maal arganna?
kaarbeeniin tokko jira, afur jira, kaarbeenii 5 arganna jechuudha. Kaarbeeniin 5 ta'a, haayidroojiniin immoo as 10dha. As immoo tokko meeqatu jira jechuudha? 2tu jira, meeqatee 12 ta'e jechuudha. Yeroo kana maal arganne? Alkeenii arganne jechuudha. Maqaan alkeenii kanaa immoo maalidha? Propeen kan jedhamu arganne jechuudha. Mata dureen itti aanu alkiinota. Erga alkeenii baranne alkiinota jechuun maal jechuudha? Alkiinonni tarree homologasii isaa lammaffaa kanneen kan maaliiti? Kan haayidrookaarbeeniiti jechuudha. Foormulaan moolekulaawaa gooroo isaanii immoo kan warreen kanaa immoo maalidha jechuudha? Kaarbeen N H 2N kun foormulaa gooroo kan alkiinotaati jechuudha. Kan alkeenii hin yaadattu yoo ta'e maal ture? CnH2n plus 2 qaba ture jechuudha. Kun garuu plus 2 hin qabu. Garaagarummaan isaanii kanadha. Fakkeenyaaf iddoo inniin lakkoofsa 2 fudhannee ilaallu. Lakkoofsa 2 gaafa fudhannu maal arganna? Kaarbeenii 2, haayidroojinii 1, achi booda 2 jira, 2 baay'isuu 2 immoo meeqa ta'a jechuudha? 4 ta'a jechuudha. Yeroo kana haala kanaan koompaawundii kana fakkaatu arganneerra jechuudha. Koompaawundiin kun maalidha? Alkiinota wanta ta'eef iitiinii isa jedhamu ta'a jechuudha. Maqaan isaa C2H4 yeroo ta'u maal argana? Sila iiteenii ennee waamaa turre maqaan isaaniillee maal ta'a deema jechuudha? Jijjiiramaa deema jechuudha. Iiteenii ennee waamni turre yeroo maal ta'e? Yeroo alkiinota ture jechuudha. Mata dureen itti aanu alkiinota. Alkiinota jechuun maal jechuu akka ta'e kan waliin ilaallotaa jechuudha. Alkeenota erga laallee alkeenii jechuun maal akka ta'e erga barreeti. Alkiinota immoo waliin ilaalla jechuudha. Alkiinonni tarree homologasii isaan lammaffaa kan haayidrookaarboonotaati. Alkeeniin isaan kamidha jechuudha? Isaan tokkoffaa turan jechuudha. Foormulaan gooroo isaanii immoo kaarbeeniidha. N2N kan qabudha jechuudha. Kun foormulaa gooroo kan alkiinotaati jechuudha. Kan alkeenii meeqa ture? Asiitii kaarbeenii NH2N plus 2 ture jechuudha kan alkeenii. Asitti garuu plus 2 hin qabu jechuudha. Kan adda baasuu qabdu xiyyeeffannaadhaan jechuudha. Yeroo baay'ee qormaata irratti haala kanaanidha kan inni nama dogoggorsu. Fakkeenya fudhannee haa ilaallu. Erga kana ta'eetii fakkeenyaa fi iddoo kaarbeenii lakkoofsa 2 fudhannee haa ilaallu jechuudha. Enniin keenya 2 yoo ta'e maal goona jechuudha? Iddoo enniin jirtu hundasaaf 2 galchina jechuudha. Kaarbeenii 2 achi booda haayidroojinii hin qabna 2 fi enni 2n wanta ta'eef 2 baay'isuu 2 enni galchina iddoo enni keenya lakkoofsa 2 galchina jechuudha. Yeroo kana maal arganna? Kaarbeenii 2 haayidroojinii 4 koompaawundii akka kanaa arganna jechuudha. Koompaawundiin kun maalidha? Alkiiniidha yookaan alkiinotadha. Kanaaf maqaan koompaawundii kanaallee maal ennee waamna jechuudha? Iitinii ennee waamna jechuudha. Iitiin. Iiteenii mini? Iitiin jennee waamna. Iiteenii enna taanaan alkeeniidha wanti sun. Kanaaf iyyuu kun iitinii enneetu haala kanaan barreessina jechuudha. Xumura irratti maxxantuu akkamii qabu jechuudha? Alkiinonni iin ishee jedhamtu kana qabu jechuudha. Iin haala kanaan adda baasuu dandeessu. Iin kan jedhu qabaatu jechuudha yoomiyyuu taanaan. Alkeenonni immoo yookaan tokkoffaa irratti inni nuyi ilaalla sun immoo fakkeenyaaf isaan immoo warreen akkamiidha? Miiteenii fa'aa yeroo jechaa turre eenii maxxantuu dhuma irratti eenii qabu jechuudha isaan. Eenii kan jedhamu maxxantuu kana qabaannaan wanti sun maal ta'uu isaa argisiisa jechuudha. Wanti sun
alkeenii ta'uusaa argisa. Iiniidha taanaan garuu maalidha? Alkiiniidha jechuudha. Alkiinota jechuun kan maxxantuu maal ofirraa qabanidha? Iin. Kan adda baasuu qabdu jechuudha. Sirriitti xiyyeeffattanii. Iinii ofirraa qaba taanaan wanti sun alkiinii ta'uusaa argisiisa jechuudha. Yoo ammoo xumura sararaatti maqaan sun eenii qabaate maal jedhannee? Alkeeniidha jechuudha. Alkeenii taanaan immoo foormulaan yookaan foormulaa boronsaa maal jedhannee? Kaarbeenii N H2N plus 2N H2N plus 2 kas taanaan alkeeniidha jechuudha. Garaagarummaan alkeenii fi alkiinii kanadha jechuudha. Lakkoofsi atoomotaa haayidroojiinii moolekiyuulii maatii alkiinii kun akkuma amman dubbadhe jechuudha. Alkiinii maxxantumsaa isa kamidha jechuudha? Iin isheettu kanadha jechuudha. Tokko keessatti argaman dachaa lakkoofsa atoomoota kaarboonii achi keessa jiruutidha. Salphaatti akkan ittiin adda baasnu jechuudha. Fakkeenyaaf kana jechuun isaa maalidha? Kaarbeeniin sun kaarbeenii yookaan lakkoofsi nuun ittiin hojjetaa jirru N'n keenya 2 yoo ta'e kaarbeeniin keenya meeqa ta'a jechuudha? 2 ta'a jechuudha. 2 erga ta'eeti haayidroojinii keenya argachuuf immoo dachaama gochuudha jechuudha. Lakkoofsa sana dachaa goona. 2 gaafa ta'u dachaa gaafa goonu meeqa ta'a? 4 ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf immoo akkasuma N'n keenya 3 yoo ta'e kaarbeeniin keenya meeqa ta'a? 3 ta'a jechuudha. Dachaan lakkoofsa 3 immoo meeqa ta'a? 6 dha jechuudha. Yeroo kana haayidroojiniin keenya meeqa ta'a? 6 ta'a jechuudha. Haala kanaan hojjechuu dandeenya jechuudha. Alkeenota kaarbeenii wal fakkaataa qaban irraa haayidroojinii 2 irratu. Akkuma jalqaba ibsine jechuudha. Kana jechuun N+2 qabu jechuudha. Alkiinonni N+2 qabanii inni sun N+2 qaba. Garaagarummaan isaa isaanuma kana qofadha jechuudha. Gilgaala kana waliin hojjannaa ilaallu. Gilgaala 3.3 maalidha? Gabatee armaan gadii foormulaa waliigalaa alkiinii fayyadamuun foormulaa moolekulaawaa maatii alkiinii lakkoofsa kaarbeenii kenname irratti hundaa'uun guutii jedha. Alkiinii jedha. Akkuma dura hojjetaa turre maal gochuu qabna jechuudha kanaan? Alkiinii argachuudhaaf foormulaa gooroo alkiinii jalqaba beekuu nu gaafata jechuudha. Foormulaan gooroo isaa kaarbeeniidha. N'iidha. Naatiroojiinii osoo hin taane naatiroojiinii miniiti jechuudha kun. N'iidha. Haayidroojinii ni qabaata. 2N kun foormulaa gooroo kan alkiiniiti jechuudha. Erga kana beekneeti iddoo inni asitti lakkoofsi kaarbeenii meeqa? 2 nuu kenna jechuudha. Kanaafiyyuu kaarbeeniin keenya meeqadha? 2 barreessina. Achi booda haayidroojiniin ni jirti. Iddoo inni keenya 2 galchina. 2 gaafa galchinu 2 baay'isuu 2 4 yookaan immoo akkuma jalqaba irratti dubbanne lakkoofsa kaarbeenii keenya erga banne lakkoofsa haayidroojinii argachuudhaan maal gochuu qabna? Lakkoofsa kaarbeenii sana dachaa gochuudha jechuudha kan nurraa argamu. Kanaaf 2 gaafa dachaa goonu meeqa ta'a? 4. Kanaaf haayidroojiniin keenya 4 ta'a jechuudha. Haala kanaan barreessina jechuudha. Maqaan foormulaa yookaan maqaan koompaawundii kanaa immoo maal jedhama? 2 gaafa ta'u iitiin jennee waamna jechuudha. Iitiinii jenneetu waamna. Iitiin jenneetu waamna jechuudha. Afaan Oromoonaan gaafa barreessinu iitiin haala kanaan barreessina jechuudha. Yoo sirriitti isinii mul'achuu dide teelegiraamii keenya diskiriipshinii jalaa argachuu dandeessu. Viidiyooma kana jalaa jechuudha. Liinkii teelegiraamii keenya diskiriipshinii jala jira. Achi jala seentanii achirratti wanta lakkisnuuf sirriitti argachuu dandeessu jechuudha. 3 yoo ta'e kaarbeeniin keenya 3 yoo ta'e kaarbeeniin meeqa ta'a inni? 3 yoo ta'e haayidroojiniin meeqa ta'a? Dachaama gochuudha jechuudha haayidroojinii argachuuf. 3 kana dachaa gaafa goonu meeqa arganna? 6. Salphaatti jechuudha. 3 gaafa ta'u immoo piroopiinii jennee waamna jechuudha. Maqaan kanaa immoo piroopiinii jenneetu waamna jechuudha.
Propene enneetu waamna. Afur yoo ta'e kaarbeniin keenya afuriin barreeffannaa. Afurii kana dachaa gona yookaan dabiliidhaan afur iddoo afur meeqa ta'a? 8. Yeroo kana afurii kana immoo maal jennee waamna? Buutiinii jennee waamna jechuudha. Kan immoo kun immoo buutiinii jedhama. Buutiin enneetu waamna jechuudha. Akkuma fakkii kanarraa mul'atutti jechuudha. Fakkii kanarraati hunda isaa argachuu dandeessu. Tokko kaasanii harga 10tti kan jiran foormulaa isaanii wajjinii fi lakkoofsa kaarbenii isaanii foormulaa isaaniif maqaa isaanii wajjin akkuma asirraati mul'atu kanaan argachuu dandeessu jechuudha. Jaallee akkasuma hojjechuu dandeenya. Shaniis hunda isaa hojjechuu dandeenya jechuudha. Haala kanaan alkiiniin maal akka ta'e foormulaa isaa beekna tana haala salphaan hojjechuu dandeenya jechuudha. Gaaffii lammaffaan baay'ina atoomii kaarbenii fi baay'ina atoomii haayidroojinii kan mooliikilii tokko isaatii wal bira qabuun madaalaadha. Kun akkuma asirraa mul'atu jechuudha. Baay'inni isaanii fakkeenyaaf kan kaarbenii kan inni keenya 2 gaafa ta'u haayidroojiniin keenya 4 ta'a. Kan hunda isaanii tokko isaanii wal bira qabiiti madaaleedha. Madaaluu dandeessu. Gaaffii sadaffaan immoo baay'inni atoomii haayidroojinii baay'ina atoomii kaarboniitiin harka meeqa ta'a? Harka 2 jechuudha. Kun akkuma beekamu kaarbeniin 4 gaafa ta'u haayidroojiniin 2 haayidroojiniin 8 wanta ta'eef dachaa ta'aa jira jechuudha. Baay'inni atoomii haayidroojinii baay'ina atoomii kaarboniitiin harka meeqa ta'a? 2 jechuudha. Dabilii gaafa ta'u wanta ta'eef haala kanaan deebisuu dandeessu. Gaaffii salphaadha. Warreen kana adda baasuudhaaf irra deddeebitanii yaaluu isin barbaachisa jechuudha. Yeroo baay'ee ministiriirra gaaffii akka kanaadha kan dhufu. Lakkoofsa akkas callisee fakkeenyaaf kaarbenii 2 godhee haayidroojinii fuudhee lakkoofsa biraa godhee kamtu alkeeniidha kamtu alkiiniidha jedhee haaluma kanaan isin dogoggorsuuf akka kanaan gaafatan jechuudha. Kanaan adda baaftaniin salphaadha jechuudha. Caarratti hin argamu fi inni xumuraa kan haayidrookaarbenoota jiran keessaati 2 ilaalleerra. Alkiinii ilaalleerra jechuudha. Amma immoo alkaayinii yookaan alkiinota kan jedhamu kan ilaallu ta'a jechuudha isa xumuraa. Alkiinota jechuun immoo tarree homologasii haayidrookaarbenotaa keessaati isa kamidha? Isa sadaffaadha jechuudha. Yookaan isa xumuraa. Foormulaan isaa immoo akkamidha? Kaarbenii H2 N minus jechuudha. H2 N minus 2. H2 N minus 2. Ilaalaa gaas garaagarummaa isaanii. Alkeenii gaafa ture yookaan inni jalqaba irratti ilaalle maal ture? Inni kaarbenii N H2 N plus 2 ture jechuudha. Plus 2 ture. Kun maalidha? Kan alkeeniiti. Achi booda lammaffaa irratti immoo maal ilaalle? Kan alkiinii ilaalle jechuudha. Alkiiniin immoo maal ture? Kaarbenii N H2N ture jechuudha immoo. Kana qalbeeffadhaa. Inni lammaffaa irratti ilaalle kun maal jedhanne? Kun alkiiniidha. Alkiin xumurarra maxxantuu akkasii kan qabu jechuudha. Kun immoo maal jedhanne? Inni sadaffaa irratti amma ilaalaa jiru alkaayinii kan jedhamudha jechuudha. Kun immoo kun alkaayinii. Inni tokkoffaa irratti ilaalle immoo alkeenii. Maqaan isaa gaafa waamnullee garaagarummaa isaanii nu hubanna jechuudha. Kana sadan foormulaa isaa adda baafnee barreennaan inni kan maalidha jechuudha? Baay'ee salphaa kan ta'edha jechuudha. Fakkeenya fudhannee ilaallu kan alkeenii. Alkeenii foormulaan isaa kana erga ta'e kaarbenii iddoo inni 2 fudhannee ilaallu. Inni keenya yoo 2 ta'e kaarbeniin keenya 2 ta'a. Achi booda maal arganna? Haayidroojiniin 2 silayyuu jira. Inni keenya meeqa ta'e jechuudha? 2 irrisuu 2 0dha. Kanaaf kaarbenii 2 haayidroojinii 2 arganna jechuudha. Haala kanaan arganna jechuudha.
Kanaaf yeroo kana maal jedhama kun immoo erga akkas ta'e itaayinii jenneetu waamna jechuudha. Maqaan elementii kanaa itaaliinii jennee waamna jechuudha. Yoo sadii yoo ta'es akkasuma maal ta'a? Sadii yoo ta'e kaarbeeniin keenya sadii, haayidroojiniin ni jiraata. Achi lama silayyuu qabnaa, lama baay'isuu sadii, jaarrisuu lama. Jaarrisuu lama afur arganna jechuudha. Kanaaf kaarbeenii sadii, haayidroojinii afur arganna jechuudha. Maqaan kanaas maal akka ta'e yeroo laallu maal ta'a jechuudha. Kun immoo piroopaayilaayinii ta'a jechuudha yookaan pirooppaayinii isa jedhama jechuudha. Piroopaayin sadii gaafa ta'u piroopaayin jenneetu waamna jechuudha. Akkas irraa mul'atu innan jalqaba irra ibsa inni kun kaarbeenii lama fi haayidroojinii lama gaafa ta'u maal jenna? Itaayinii yookaan aseetaayiliin isa jedhama jechuudha. Haala kanaan hojjennee ilaaluu dandeenya jechuudha. Garuu inni guddaan maalidha? Kana foormulaa isa adda baasnee baruudha jechuudha. Gilgaala 3.4 maal jedha gaaffii tokkoffaan foormulaa waliigalaa alkaayinii fayyadamuun kanneen armaan gadiitiif foormulaa moolekilaa hawaasaanii barreessi jedha. Inni keenya afur nu laate jechuudha. Afur gaafa nu laatu foormulaan keenya immoo maalidha? Kaarbeen NH2 N-2 jechuudha. Erga foormulaan keenya akkas ta'e iddoo inni keenya meeqa galchina? Afur galchina jechuudha. Yeroo kana gaaffii isa aarra jiru kanaaf maal arganna? Kaarbeenii afur kan qabu achi booda haayidroojiniin ni jiraata. 2N-2 dha wanta ta'eef lama jiraata, lama baay'isuu as galchina jechuudha. Iddoo inni kana lakkoofsa afur galchina, lama baay'isuu afur, 8 hir'isuu 2 6 arganna jechuudha. Kanaaf koompaawundii akkasii arganna jechuudha. Kan kaarbeenii afuriif haayidroojinii 6 qabu. Yeroo kana maqaan kanaa maal jedhamee waamama? Buutaayinii jedhamee waamama jechuudha. Buutaayinii jenneetu waamna jechuudha. Buutaayinii. Shayyoo ta'e immoo maal goona? Shayyoo ta'e kaarbeeniin keenya 5 ta'a, haayidroojiniin keenya hin jiraata. Lama sila sii qabnaaf akkuma foormulaatti lama baay'isuu 5 meeqa ta'a? 10 hir'isuu 2 8 ta'a jechuudha. Haala kanaan arganna jechuudha. Kan biidhaaf biin keenya inni keenya shayyoo ta'e jechuudha. Deebiinsaa kana ta'a. Yeroo kana 5 gaafa ta'u maqaan koompaawundii kanaa immoo maal jedhama? Peentaayinii jedhamee waamama jechuudha. Peentaayin jenneetu waamna jechuudha. 6 yoo galchine 7 yoo galchine iddoo inni maal akka ta'u kara koomentii keenya nuuf deebisaa isiniin jenna jechuudha. Gama biraatiin gaaffii lammaffaan maalidha? Foormulaa miseensa alkeenii isa lammaffaa kan alkiinii fi alkaayinii keessaa immoo kanneen jalqabaa walitti cinatti barreessuun garaagarummaa isaanii xiinxaleedha. Inni kun isuma akka jalqaba ibsan jechuudha. Alkeenii irratti yaadattu ta'ee jalqaba maal goone? Foormulaa kan alkeenii irratti alkaayinii daballeetu maal argataa turre? Alkeenii argataa turre jechuudha. Asitti immoo maal godhaa jira? Kan alkeenii irratti alkiinii fi alkaayinii dabaluudhaan garaagarummaan isaanii maal akka ta'e xiinxalaa jira. Isiniif anniisa jechuudha. Sababni isaa maaliif? Baay'ee salphaa gaaffii salphaa wanta ta'eef alkeenii, alkaayinii fi alkiinota erga adda baastaniiti gaafficha hojjechuun salphaa wanta ta'eef sirriitti irra deebi'aa viidiyoo kana hundasaa yoo ilaaltan sirriitti hubattanii gaaffii kana hojjechuudhaaf baay'ee isin gargaara yookaan immoo gaaffichi baay'ee isinitti salphata jechuudha. Kanaaf gaaffii lammaffaa kana irra deebi'aa yaalaa yoo isinii galuu dide kara koomentii yaadanuuf kennaa isinii jenna. Gilgaala 3.5 hojjennee waliin xumurra jechuudha barnoota keenya guyyaa irraa. Gilgaala 3.5 maal jedhaa? Gabatee armaan gadii dabtara kee irratti galagalchuutiin bakka osoo hin xumuriin hafe xumurii jedha. Gaaffii kana waliin hojjenna jechuudha.
foormulaa walii galaansaa taa'ee jira kan alkeenii akkasumallee kan alkaayinii hunda isaa gubbaatti barataa turre jechuudha. Baay'inni kaarboonii isaallee taa'ee jira jechuudha. So maal goona amma waliin hojjennee ilaallaa jechuudha. Asitti kaarbooniin keenya meeqatu nuu laatame? 6tu nuu kenname. Alkeenii jala jirra. Alkeenii jalatti foormulaan isaa immoo kaarboon NH2N+2 jechuudha. Kun kan maalidha? Kan alkeenii foormulaa isaa jechuudha. Kanaaf kaarbooniin keenya 6 yoo ta'e sababa ta'eef iddoo inni keenyaa meeqa galchina? 6 galchina. Achi booda haayidroojiin 2 ni jirti. Iddoo inni keenya ammas maal galchina? 6 galchina jechuudha. 2 baay'isuu 6 12 12 irratti 2 14. Kanaaf kompaawundii akkasii kana arganna jechuudha. Meeqata? C6H40 yookaan kaarboonii 6 haayidroojinii 14 kan qaba jechuudha. Maqaa kompaawundii kanaa yoo isin gaafatame maal jedhama jechuudha. Maqaan kompaawundii kanaa maal jedhama? Kaarboonii 6 kan qabu heegzeenii henneetu waamna jechuudha. Heegzeenii henneetu waamna jechuudha. Asitti erga ceenee erga kana hojjennee alkiinii jalatti hoo maal jedhama? Alkiinii irratti foormulaan isaa immoo CnH2n jechuudha. Iddoo kaarboonii keenya meeqa galchina ammasii? 6 galchina. Iddoo ichi keenya 2 qabna. Iddoo inni keenya 6 gaafa galchinu 2 baay'isuu 6 12. Kanaaf 12 arganna jechuudha. Alkiinii jala yeroo galu immoo maal ta'e jechuudha? Isa alkeenii irra jiruuf kana 2 irra jechuudha haayidroojiniin keenya. Kaarbooniin isaa waluma qixadha. Garuu haayidroojiniin isaa meeqa ta'e? 2 irra jechuudha. Maqaa kompaawundii kanaa immoo maal jennee waamna? Heegziinii jennee waamna jechuudha. Alkiinii jala irratti. Ishee kana duwwaa alkiinii ishee jettu kanatti jijjiirra jechuudha. Isheen kun immoo eenidha. Heegzeen jennee waamna jechuudha. Alkiinii jala irratti immoo heegziin jennee waamna jechuudha. Akkasuma alkaayinii jalatti ammas immoo kaarbooniin keenya 6 wanta ta'eef kaarbooniin keenya 6 mataa haayidroojinii hin barreessina. 2n-2 wanta jedhuuf iddoo inni keenya lakkoofsa 6 galchina. 2 baay'isuu 6 12 12 hir'isuu 2 10 arganna jechuudha. Yeroo kana maqaan kompaawundii kanaa immoo maal jedhama? Maal qaba jechuudha? Inni immoo ayin kan jedhamu qaba jechuudha. Maxxantuunsaa ayin. Kanaafiyyuu heegzaayin kan jedhamu ta'a jechuudha. Heegzaayin. Heegziin isheen kun maal ta'uu isaalaa kan isheen argisiistu? Yookaan alkaayinii ta'uu isaadha jechuudha. Maxxantuun sun jechuudha. Inni itti aanu 7 gaafa ta'u. 7 gaafa ta'us akkam goona? Akkuma amma galchaa turre hojjennetti kaarboonii 7 ta'a. Haayidroojiniin erga galchine hojjennetti haayidroojiniin keenya immoo meeqa ta'a jechuudha? 16 ta'a jechuudha. 16 ta'a jechuudha. Galchitanii hojjechuu dandeessu. Yeroo kana maal kan jedhamu arganna jechuudha? Kaarbooniin keenya 7 yoo ta'e hepteenii kan jedhamu jechuudha. Kun immoo hepteenii jenneetu waamna jechuudha. Asitti alkiinii jalattis kaarbooniin keenya meeqa ta'a jechuudha? 7 ta'a. Haayidroojiniin keenya gaafa hojjenneennu meeqa ta'a? 14 ta'a jechuudha. Alkiinii jalatti kaarboonii foormulaan akka kanaa maal jedhame waamama? Yoo 7 ta'e alkiinii jalatti heptiin jedhame waamama jechuudha. Heptiinii jedhameetu waamama. Heptiin jennee waamna jechuudha. Yoo alkaayinii jalatti hojjenne alkaayinii jalatti 7 gaafa hojjennu kaarboonii 7 haayidroojinii 2n-2 wanta jedhuuf 7 gaafa hojjennu 14 irraa 12 arganna jechuudha. Haala kanaan arganna jechuudha. Kun immoo maal jedhama?
alkaayinii jala irratti heeptaayin jedhamneetu waamna jechuudha. Kun immoo heeptaayin jenneetu waamna jechuudha. 8 yoo ta'e maal ta'a kan jedhu isiniif inni jechuudha. Xumura viidiyoo kana irratti 8 kaarbeeniin keenya 8 yoo ta'e alkeeniidhaan maal jedhama? Maqaan isaa maali? Foormulaan isaa maal akka fakkaatu? Alkaayinii jalatti akkasumallee alkaayinii jalatti foormulaa isaadhaa fi maqaa isaa nama sirriitti barreesseef badhaasa kaardii qaba jechuudha. Mata dureen itti aanu immoo 3.23 maalidha? Haayidrookaarbonoota moggaasuu jedha. Amma haayidrookaarbonoota erga laallee xumurreetii amma hin moggaasna jechuudha maal akka ta'an. Haayidrookaarbonootni akkamitti moggaafamu jettanii yaaddu? Daqiiqaa walakkaadhaaf yaada akkamitti moggaasuu dandeenya jettanii yaaddanii beektu. Haayidrookaarbonoonni maxxantuu duraa yookaan hundee maqaa fi maal qabu? Maxxantuu boodaan walitti hidhamuudhaan kan moggaamanidha jechuudha. Kana jechuun jalqaba akkuma fakkeenyaaf alk jedha. Alk jechuun maqaa maalidha? Waan maqaa maxxantuu duraadha jechuudha. Kan garaa galchine ilaaluu dandeenya. Fakkeenyaaf paint kan jedhu kun amma alk yookaan kan dhaabbataa ta'edha jechuudha. Maqaa dhaabbataadha. Yeroo alkeenii ta'u peenteen jennee waamna. Yeroo alkiinii ta'u peentiin jennee waamna. Yeroo alkaayinii ta'u immoo peentaayin jennee waamna jechuudha. Kanaaf iyyuu maxxantuu duraaf maxxantuu booda qabu jechuudha. Maxxantuun duraa lakkoofsa kaarboonii molekiyuulichaa irratti yookaan immoo isa keessa kan maal ta'udha? Isa keessa kan jiru yookaan isa irratti lakkoofsa kaarboonii irratti kan hundaa'u jechuudha. Hundeen maqaa yookiin maxxantuun duraa haayidrookaarbonoota 8 jalqabaa kan gabatee 3.2 armaan gadii keessatti tarraa'anii jiru. Isaan kana jechuudha isaan. Fakkeenyaaf maxxantuu duraa afaan laatinii yoo fudhanne haala kanaan miit jedhee jira. Afaan oromoodhaan miit innee barreessina jechuudha. Kana jechuun kaarbeenii tokko qaba jechuudha. Miitiin innee barreessina jechuudha. Miitiin kana jechuun kaarbeenii tokko haayidroojinii 4 yoo ta'e miiteenii jedhama. Miiteenii jedhama jechuudha. Yoo immoo kaarbeenii fakkeenyaaf yoo kaarbeenii 2 haayidroojinii meeqa ta'e 6 yoo ta'e immoo iiteenii jennee fudhanna jechuudha. Iit isheen jettu kun astii warreen kun maxxantuu duraa dhaabbataa kan ta'anidha jechuudha. Warreen kun kan kaarbeenii irratti hundaa'an. Garuu haayidroojinii irratti hundaa'uudhaan warreen eenii yoo alkeenii ta'e kana fayyadamna. Eenii kan jedhu kana maxxantuu xumuraa yookaan maxxantuu boodaa kana fayyadamna jechuudha. Yoo immoo alkiinii ta'e immoo iinii kana fayyadamna jechuudha. Iin maxxantuu xumuraa iin kana fayyadamna jechuudha. Yoo alkaayinii ta'e immoo aayin kan jedhamu kana maxxantuu xumuraa yookaan maxxantuu boodaa kana fayyadamna jechuudha. Warreen kana sadan fayyadamneetu moggaasuu dandeenya jechuudha. 4 yoo ta'e buut yookaan yoo alkeenii ta'e buuteenii jenna. Yoo alkaayinii ta'e buutaayinii jenna. Yoo alkiinii ta'e immoo buutiinii jennee waamna jechuudha. Prop, pent, x, ept, oct. Amma 10tti niyoon, dek jennee fufuu dandeenya jechuudha. 9 yoo ta'e maal jedhama? Noon. 10 yoo ta'e immoo deek jenneetu bakka buusuu dandeenya jechuudha. Deek. Itti fufa jechuudha. Haala kanaan adda baasuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf maqaan alkeenii kaarboonii 6 qabu kana jechuudha. Kaarbeenii 6 kan qaban asiitii 6 eessarra jira? Hex kan jedhu kana jechuudha. Hexeenii jechuudha. Alkiinii kaarboonii 6 qabu maqaan alkiinii kaarboonii 6 qabu ammas alkaayinii yoo ta'e immoo jechuudha. Sadanuu maxxantuu duraa hex kan jedhu qaba jechuudha. Sadan isaaniiyyuu alkiinii yoo ta'e
alkeenii hekseenii jedhama. Alkiinii yoo ta'e heksiinii jedhama. Alkaanii yoo ta'e immoo eksaayinii jedhama jechuudha. Sadan isaaniiyyuu maal qabu? Maxxantuu duraan isaanii wal fakkaataadha. X kan jedhu kana. Kanaafuu maxxantuun duraa kun miseensota tarreewwan homologasii haayidrookaarboonota kanneen lakkoofsi kaarboonii isaanii walqixa ta'e sadaniif iyyuu tokkumadha jechuudha. Sadan isaaniidhaaf alkiiniidhaafis alkeeniidhaafis akkasumallee alkaayiniidhaaf maxxantuun duraa wal fakkaataadha jechuudha. Kan jijjiiramu maal duwwaadha? Maxxantuu boodaa yookaan isa xumuraadha jechuudha. Gama biraatiin tokkoon tokko tarree homologasii maxxantuu boodaa yookaan dhuma maqaa kan mataa isaa qabedha. Fakkeenyaaf maqaa miseensota tarree alkeenii sana sitti ibsa jechuudha. Kan warra alkeenii maxxantuun xumuraa isaanii N kan jedhu kanadha jechuudha. Akkana sitti ibsuuf yaale N kan jedhu ofirraa qabatanaan maxxantuun xumuraa sun yoo N ofirraa qabaate maal ta'uu isaa agarsiisa? Alkeenii ta'uu isaa agarsiisa jechuudha. Dhumni maqaa miseensota tarree alkiinotaa immoo in kan jedhamtu kanaan maal ta'a? Kan xumuramu yoo ta'e kompaawundiin sun alkiiniidha jechuudha yookaan alkiinota ta'uu isaa kan agarsiisudha jechuudha. Akkasumallee alkaayinoota yoo ta'e ayin kan jedhamu kana qaba jechuudha. Maxxantuun xumuraa isaanii ayin, in, n akka kanaan adda ba'aniiru jechuudha. Fakkeenyaaf hex kan jedhu kun dhaabbataadha inni sadan isaaniidha. Kanaaf iyyuu x yoo jedhee hex kanatti xinii kana yoo dabalate maal ta'uu isaa agarsiisa? Alkiinota ta'uu isaa argisiisa jechuudha. Alkiinota. Yoo immoo hexin ayinii kana wajjin walitti dhufee barraa'ee jira yoo ta'e maal ta'uu isaa agarsiisa? Alkaayinii ta'uu isaa argisiisa jechuudha. Yoo immoo eenii kana wajjin ta'e immoo alkeenii ta'uu isaa agarsiisa jechuudha. Fakkeenya yeroo kana altaa kana wajjin heksen, ishee kana wajjin immoo heksiin, kana wajjin heksaayin akka kanaan barraa jechuudha. Walumaa galatti maqaan haayidrookaarboonotaa maxxantuu duraa lakkoofsa kaarboonii yommuu ta'u, maxxantuun boodaa immoo maalummaa tarree homologasii sanaa kan maal godhudha? Kan ibsudha jechuudha. Lakkoofsi jalqabaa sun yookaan maxxantuun jalqabaa kaarbeenii irratti hundaa'a. Fakkeenyaaf kaarbeeniin keenya tokko yoo ta'e maal jennee miit jennee waamna akkuma asitti mul'atu. Lama yoo ta'e it jennee waamna. Sadii yoo ta'e proop jennee waamna. Isaan kun maxxantuun duraa maal irratti hundaa'a? Kaarbeen ateemii keenya irratti hundaa'a jechuudha yookaan atoomii lakkoofsa kaarbeenii keenyaa irratti hundaa'a jechuudha. Maxxantuun boodaa garuu maal irratti hundaa'a? Tarreen yookaan homologasiin sun maal akka ta'e. Fakkeenyaaf eenii yoo ta'e alkeeniidha, inii yoo ta'e alkiiniidha, ayinii yoo ta'e immoo alkaayinoota ta'uu isaa irratti kan hundaa'udha jechuudha. Fakkeenyaaf waluma gabatee kanarraa ilaaluu dandeenya jechuudha. Baay'ina atoomii kaarbeenii tokko yoo ta'e foormulaan isaa kana ta'a jechuudha. Yeroo kana maxxantuun duraa isaa maal jennee miit. Maxxantuun booda n yeroo kana waan ta'e miiteen. Miiteen maqaa maaliiti? Alkeeniidha jechuudha. Alkeenii ta'uu isaa argisiisa jechuudha. Asitti maxxantuun duraa maalidha jechuudha? Miit kan jettu yoo ta'u maxxantuun booda eenidha jechuudha. Akkasumallee kaarbeeniin keenya atoomiin baay'inaa kaarbeenii keenyaa 2 yoo ta'e yeroo kana maal ta'a? Foormulaan isaa kana ta'a. Maxxantuun duraa it kan jettu ta'a. Maxxantuun boodaan isaa maalidha? Eenidha. Kanaafiyyuu iteen kan jedhamu arganna jechuudha. Haaluma kanaan itti fufu. 10 yoo ta'e kaarbeeniin keenya 10 yoo ta'e maal arganna? Kaarbeeniin 10 ta'a. Haayidroojiniin meeqa ta'a jechuudha? 10 gaafa ta'u foormulaa keenyaan 2n + 2 dhaan ta'eef 22 ta'a jechuudha. Yeroo kana kun immoo maal ta'a jechuudha? Maxxantuun duraan isaa deek kan jedhudha. Maxxantuu boodaan immoo eenidha waan ta'eef maal ta'a? Deekeenii kan jedhamu arganna jechuudha. Haala kanaan yaaluu dandeessu. 5 kaasee jiru hunda isaa yaaluu dandeessu. 5, 6, 7 amma 10tti 10ffaan deekanii yoo jedhan 5 maal akka jedhamu 6 maal akka jedhamu irra deebitanii yaaluu dandeessu jechuudha.
Gilgaala 3.6 maqaa alkeenoota armaan gadii moggaasedha. Maal jedha? Alkeenoota. Kanaaf iyyuu shanaffaarra ni jiru maalidha? Aarra ni jiru kaarbeenii 5 haayidroojiinii 12. Kanaaf iyyuu kaarbeenii 5 kan qabu immoo maalidha inni? Asitti jalqaba irratti akka ibsine asiitii 5 kan qabu peent jedhama inni maxxantuun duraa. Alkeenoota wanta ta'eef immoo alkeenoota wanta jedheef immoo maxxantuun boodaan isaa immoo maalidha jechuudha? Eenidha jechuudha. Kanaaf iyyuu 5 kaarbeeniin keenya 5dha. Kaarbeeniin 5 immoo maal jedhama? Peent jedhama. Kanaaf iyyuu peent wanta jedhamuuf maxxantuu booda eenii gaafatti daballu maal arganna jechuudha? Peenteenii kan jedhamu arganna jechuudha. Peenteen. Ja'affaa baarra ni jiru kaarbeenii 6. Kaarbeenii 6 ammoo maal jedhamanne? Akkuma sillee hojjenne gabatee irratti argine heeks jedhama inni. Heeks. Heeks jedhama inni. Maal isaatu? Maxxantuun dura. Kanaaf alkeenii dhammoo wanta ta'eef alkeenota nu gaafata haara wanta ta'eef maxxantuu eeniitti daballa heekseenii jenneetu barreessina jechuudha. Akkasumallee torba gaafa ta'u maalitti inni torba immoo maalidha jechuudha? Heept kan jedhudha jechuudha. Maaltu maxxantuun dura heept kan jedhudha. Maxxantuun booda eeniitti daballa heepteenii kan jedhamu arganna jechuudha. 8 akkasuma ilaaluu dandeenya. 8 maxxantuu duraan isaa maalidha? Okt. Okt kan jedhudha. Maxxantuun booda kan alkeenotaa immoo maalidha? Eenidha. Okteenii jedhama jechuudha. Hubattaniitu ta'ee yaada baay'ee wanta salphaa ta'edha. Kanarra deddeebitanii ilaaluu dandeessu jechuudha. Maqaan alkiinotaa haaluma kan alkeenotaatiin wal fakkaatuun moggaafama jechuudha. Kan alkiinotaas akkasuma jechuudha. Haa ta'u malee akkuma walitti ibsamutti dhumni maqaa alkeenotaa eenii kan jedhu qaba jechuudha. Hundi isaayyuu eenii qaba. Kan alkiinotaa immoo maalitti jijjiirama jechuudha? Iiniitti jijjiirama jechuudha. Fakkeenyaaf kan kaarbeenii 3 qabu fudhannaa ilaallu piroopiinii jechuudha. Kaarbeenii 3 haayidroojiinii meeqa qabaata jechuudha? 6 qabaata jechuudha. Yeroo kana maal inni moggaafna? 3 immoo maal jedhamanne? Proop jedhamanne. Proop jedhama. Akkuma asirraa mul'atu jechuudha. Maxxantuun booda kan alkiinotaa immoo maalidha? Iin kan jedhamtu kanadha. Yeroo kana piroopiin kan jedhamu ta'a jechuudha. Fakkeenya biraa fudhannee yoo ilaalle yookaan Gilgaala 3.7 hojjennee ilaaluu dandeenya jechuudha. Maqaa alkiinoota armaan gadii moggaasedha. Gilgaalli 3.7. Erga kana maal dabalatannee iinii kan jedhu dabalata. Kanarraan fuchuun qabdanii akkasumallee maxxantuu duraa kan alkiinii fi alkaayinii wal fakkaataadha illee. Kanaaf iyyuu asitti aarratti maalidha? Kaarbeenii 2 haayidroojiinii 4 kan qabudha. Maalidha inni kana? Iit kan jedhudha inni maxxantuun duraa isaa. Iitii wanta ta'eef maalitti daballa jechuudha amma? N itti daballa jechuudha. Iitiin kan jedhamu ta'a jechuudha. Iitiin kan jedhu ta'a jechuudha. Akkasumallee kaarbeeniin keenya 4 yoo ta'e immoo buut kan jedhamu ta'a jechuudha inni immoo. Buut kan jedhamu ta'a. Isatti immoo maal daballa? Iinii madaballaa buutiinii kan jedhamu ta'a jechuudha. Buutiin. Caarraan ni jiru peentiin kan jedhamu ta'a jechuudha. Peentiin. Ja'affaarra ni jiru kun daarra ni jiru ja'a yoo qabaate immoo maal jedhama? Heeksiinii jedhama jechuudha inni kun immoo.
heeksinii ta'a jechuudha. Haala kanaan hojjechuu dandeenya. Gaaffii lammaffaan maalidha? Alkiinota maxxantuun duraa isaanii hept, okt ta'ee foormulaa molekulaawaa isaanii barreessuun maqaa isaanii moggaasedha. Kana beekuudhaaf maal gochuu qabna? Hepti jechuun kaarbeenii meeqa qaba kan jedhu adda baasuu qabna jechuudha. Heptiin meeqa jechuudhanne heptiin 7 kan qabudha jechuudha. Kanaaf iyyuu maal goona? Hept jechuun 7 wanta ta'ee fi kaarbeenii foormulaa isaanii barreessuu wanta jedhuuf kaarbeenii meeqa qaba? 7. Haayidroojiniin immoo meeqa ta'a jechuudha. Foormulaa sanaan gaafa hojjennu foormulaan kan alkeenii meeqa maaliin hojjetamannee jalqaba akkana asirratti ibse CN H2N dha jechuudha. Kanaaf iddoo inni keenya 7 galchina 2/7 14. Kanaaf kan arganna jechuudha. Kan Eedhaaf yookaan kan hepteenii. Yeroo kana heptiinii enne moggaafna jechuudha. Alkiinii jala irratti wanta ta'ee fi maqaan isaa heptiin. Heptiinii enne jechuudha. Barreeffamni isaa yoo isinii mul'achuu dide afaaniin isan jedhu irraati barreessuu dandeessu jechuudha. Biiraan inni jiru okt kan jedhudha. Oktiin immoo meeqa danna? 8 jechuudha. Oktiin kaarbeenii kan 8 ta'edha jechuudha. Kanaaf 8 barreessina. Iddoo inni keenya 2 gaafa galchinu 2/8 meeqa arganna jechuudha? 16 arganna jechuudha. Yeroo kana maal ta'a? Kun immoo maqaan isaa oktiinii enneetu barreessina jechuudha. Sababni isaa maaliifi? Alkiinii jalattidha kan inni nu gaafata wanta ta'eef. Oktiin jennee moggaasna jechuudha. Haala kanaan adda baasuu dandeenya jechuudha. Inni xumuraan kan alkaayinotaa kan ilaallu ta'a jechuudha. Maqaan alkaayinotaa haaluma kan alkeenotaa fi alkiinotaanii kan wal fakkaatudha. Haa ta'u malee maxxantuun boodaa yookaan dhumni maqaa alkaayinotaa ayinii kan jedhamu fayyadama jechuudha. Fakkeenyaaf foormulaa alkaayinii kaarbeenii 2 qabu yoo fudhannee ilaalle. Kaarbeenii 2 kan qabu jechuudha. Maalidha? Kaarbeeniin lakkoofsi 2 maal jedhama innee siluma iit jedhama. Isarratti maxxantuu ayinii gaafatti daballu maal arganna jechuudha? Itaayin kan jedhamu arganna jechuudha. Akkasumallee 3 yoo ta'e immoo pirooppaayin kan jedhamu arganna jechuudha. Gilgala isa kana hojjennee waliin haa ilaallu. Maqaa alkiinota armaan gadii maxxantuu duraaf maxxantuu boodaa walitti fiduun moggaasii jedha. Arra inni jiru kaarbeenii 3 jedha. Kanaaf 3 immoo maal jedhamanne akkuma asirratti barraa'ee jiru kunoo piroop jedhama. Kanaaf iyyuu pirooppaayin jennaa jechuudha. Isuma kana jechuudha. Pirooppaayin. 4 yoo ta'e immoo 4 maal jedhamanne buut jedhama. Buutiitti maalidhaan jechuudha? Ayin kan jedhamu kan dabalata jechuudha. Buutaayin kan jedhamu arganna. Akkasuma 5 yoo ta'e 5 immoo peent jedhama. Peentii kanatti maal dabala jechuudha? Ayinii kana dabala peentaayin kan jedhamu arganna jechuudha. Yookaan immoo maqaa akkas jedhamu moggaasna. Peentaayin. Diirra inni jiru 6 kan qabu. 6 immoo maalidha? Heeks jedhama. Akkuma dura dubbanne heeks jedhama. Ayinii kan jedhamu kanatti dabala. Ayinii gaafatti daballu maxxantuu xumuraa jechuudha. Heksaayin kan jedhamu arganna jechuudha. Baay'ee salphaa kan ta'e jechuudha. Haala kanaanii itti fuftanii hojjechuu dandeessu. 7 kaastanii 8 kaastanii hojjechuu dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf gaaffii lammaffaa irratti akkuma nu gaafatee jiru alkiinota maxxantuu duraa isaanii heptii fi oktii ta'e foormulaa molekulaawaa isaanii barreessuun maqaa isaanii moggaasedha. Foormulaa isaanii barreessinee hojjenna jechuudha. Heptii jechuun akkuma sila ibsinee hojjenne heptiin meeqa jenne? Heptiin kan
kaarbeenii isa torba ta'edha jechuudha. Kanaaf iyyuu kaarbeenii torba ta'a. Haayidroojiinii immoo meeqa arganna? Haayidroojiinii keenya argachuuf immoo foormulaa isaa beekuu qabna jechuudha. Foormulaan isaa kaarbeen NH2N N-2 dha jechuudha. N-2 dha wanta ta'eef iddoo inni keenya lama gaafa galchinu torba arganna kaarbeenii, iddoo kana lama gaafa galchinu torba baay'isuu 2 14 irraa 2 12 arganna jechuudha. Kanaaf hept kan jedhu kanaaf foormulaan kana ta'a. Ayinii itti daballaa yeroo san heptaayinii kan jedhamu ta'a jechuudha. Heptaayin kan jedhamu arganna jechuudha. Biirra ni jiru oktedha. Okte jechuun 8dha. Kaarbeenii 8, haayidroojiinii meeqa ta'a jechuudha. Kun immoo iddoo inni kana 8 gaafa galchinu 2 baay'isuu 8 14 16 irraatii 2 meeqa ta'a jechuudha? 14. Foormulaan isaa kana ta'a. Oktii kanatti immoo maal daballa jechuudha? Ayinii kana qofa daballa. Yeroo kana maal arganna jechuudha? Oktaayin kan jedhamu arganna jechuudha. Maalidha waan jedhe kuni? Oktaayin jenneetu moggaasna jechuudha. Baay'ee salphaa kan ta'edha. Haala kanaan itti fufnee hojjechuu dandeenya jechuudha. Viidiyoon keenya guyyaa irraa kana fakkaata ture. Akka waan guddaa irraa barattan abdiin qaba. Viidiyoo kana haga xumuraatti ilaaltaniitu yoo ta'e akkasiin jaallattan abdiin qaba. Amma yoonaa laayik hin goone yoo ta'e laayik gochuun akkasumallee nu jajjabeessuudhaaf sheer gochuun yaada keessan karaa koomentii nuuf kennuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jenna. Akkasuma ministirii bara darbee gaaffii garaa garaa argachuudhaaf liinkii diskiripshinii jala jiru kan teelegiraam chaanaalii keenya kan hordoftoota 2000 ol qabu achirra seentanii irraa fayyadamuu dandeessu isiniin jedha. Viidiyoo haaraadhaan hamma walitti deebinutti nagaan nu tura. Viidiyoo itti aanuun faayidaawwan koompaawundoota orgaanikii beekamoo tokko kan jedhu kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Nagaan nuuf tura.